Salaamu alaikum, ashama harka fuune hundi keessanuu ilmaan Oromoo. Wanni inni isinii dhaamu, dhaloonni amma lafaa dhuftan kuni dhaloota qubeetii jedhan malee, dhaloota kanuma baratu kana wal xiqqeessuu fi wal sablisuu fi saba kana gartee waan hin jirre irra ajandaa biraa fidee gartee dhamaasuu fi gandaa fi tuffii walii qabu. Ogguu namni live dhufe, an Alfiyaa Laangee hanqaan addunyaa tanarra jiru dhugaa dubbadheetiin, gaafaan du'ellee dhiigni kiyya ilmoo qilxuutii fi jaarraa haa ta'u. Dhugaan isinitti himaa, yeroo namoonni gartee yeroo na live dhufe na jala deemtanii commentiin na arrabsaa ooltan, akka isin gartee diqaalaa gartee garagaraa Oromoo qulqulluun ta'in na agarsiisa. Oromoo qulqulluun sa'a har'aa kana keessatti naman xiqqeessitu, naman sabliftu, namni haadha manaa qabu, namni obboleettii manaa qabu, namni gartee jaartii manaa qabu nama arrabsu. Namoonni gartee isin ati nama guddaadha, maaliif TikTok irraa maarree godhatte jechaa ooltan. Nama xiqqaa xiqqaataa akka keessanii kana, nama baratee arrabamu qofa, nama jala barreessuu arrabamu qofa barate kanarra, nama guddaa akka kiyyaa kana Oromoo wali qabu, Oromoo jaalatu kana harka 12 isinirra jira. Oromoo qulqulluu miti isin, deebi'aaf gaafadhaa. Deebi'aaf gaafadhaa. Haadha teessan bakka isin irraa fidde, abbaa keessan bakka isin irraa dhalattan deebi'aa wal gaafadhaa. Ammoo yeroo waan Oromoo dubbatan namoonni gartee nama jala teessanii nama arrabsitan dhaabbaa. Achuma dhaabbaa. Haadha teenya yoo fakkeenya fudhattan, gaafa dura Minilik harka nu muraa ture gaafa jedhan nuti nagarra. Amma immoo Wallaga keessatti akkana harkaa jirra. Haadha abbaa Oromoo harki muramee osoo lubbuun jiruu deemuu jechuudha. Haadha Oromoo ta horii irraa guurrattee, faannoon saamtee, horii isii yaafattee, makiinaa irratti qabeenya isiitii wajji halkan itti dhuftee, lafa siirraa, lafa gartee Mallas Zeenaawii buqqisirraa buqqaatee, Wallaggaan lafa Oromooti. Daangaa Oromoo ceetee dhuftee irraa waan qaban zaraftee, haadha Oromoo karaa irratti muka keessa ciciiftuu agarta. Sii tana arku silaa Oromoo qulqulluu ta'e deemtee nama jala nama narrabsitu silaa. Yoo waan gootu dhabde, saba keenya kana yaadaanis qabeenyaanis gargaartaniiti biyya isaanii deebiftanii jechuudha. Sanumaafuu dubbii isinitti hin dheeressu. Wanni inni isin jechuu fedhe, sabni Harargee ka buqqe'ee muka jala jiru sun, roobni itti roobaa jiru sun, ka ilmaan jalaa qalaman sun, ammallee faannoon osoo achi deebitee uummata san hin qalle yoo Oromummaa ka.